بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وردفتوتا داوتوتا خنيا خنفقو في ليهو جرتان ليهوتنا يسنجلا بنيتو الري الرقا مي ديبيني جرا إن شاء الله وربي نلافي سي دكتور milkeessa miidhagaatii wal qabatee hoggana lafa Oromiyaa kan ture isaan wal qabatee waan xiqqoo waliin lallaalluutu jira. Haasawni isaan kaleessa OMN irratti gaggeessan suni haasawa dhugumatti nama Oromoo fayyaa qabuuf, nama Oromoo sammuu nagee qabduuf dhugumatti haasawa ergaa guddaa qabu. Nama Oromoo kan fayyaa qabuuf, kan sammuu nagee qabduuf, kan dhugaan rabbooma qabu, kan dhugaan safuu qabu, kan dhugaan namooma qabu, kan amantiillee akka malee hordofuuf haasawni isaanii sun ahamsa cimaa, gorsa cimaadha. Nama waa hubatuuf battalumaan نأخذ الجيزة بيتا نموني نأخذ الجيزة وريش لا بيب إنجا أخوني يو أمالي شري إساني وسوكنا سات إلمو رغان سلا أمني بيهو كبو وسوكنا باتو وروتن أمالي أبيتشو تي أماني أكنا بيتي تي أماني نمتجيخنا أمالي إساف سلاتو سنتو نأخذ الجيزة بيتا أكمالي نقد ديسيسة استيل أمالي تقولي تاتو دكتور milkeessaan مي دكتور milkeessaa jechuun amma fakkeenyaaf paartii badhaadhina irraa paartii mormituudhaan mitiinni paartuma isaaniiti. Namni kun namoo paartii isaanii hoggansa qaama mootummaa ol aanaa keessa jiru namni kun. So namni kun nama barataa, nama yoo garaaf bitamullee barbaade bitameellee keessa jiraachuu danda'u. Just to namootaf ibsa kennuudhaaf Dr. milkeessaan osoo garaadhaaf bitame, osoo dhugaa ummataa dursuu baate, dhugaa rabbii osoo silaa dursuu baate, tan rabbii san subhaanahu wa ta'ala osoo dursuu baate, dhugaa hawaasni qabu osoo dursuu baate, nama akkuma phiiphii kanatti biltsiginnaatti namoota akka gartee amma mootummaadhaaf bitamee, garaadhaaf bitamee, dachiidhaaf bitamee, aangoodhaaf bitamee, barcumaaf bitamee kijibaan silaa jiraachuu danda'u jechuudha. Fooqii takkaa miti lamaan miti waa hedduu godhachuu danda'u. Dhugaa achi keessa osoo jiru nama dhugaa ummataa iccitiidhaan karaa bifa addaatiin hawaasa hubachiisaa ture jechuudha namni kun. So mee yoo nan amanne ana akka Nasir Hamzaatti yoo nan amanne yoo Jawaar Muhammad hin amanne akka fakkeenyaaf inni dhaaba mormituu siyaasaa biraa waan ta'eef Baqqala Garbaa dhaaba biraa waan ta'eef hin amanimme Daawud Ibsaa hin amaniin. Namoota biraan amaniin namoota qaama isaanii kan kaleessa shira kana xaxaa turan waliin waan kana kaleessa waliin hojjechaa turre du'a haa caaluu dursinee beenaa nama sin jechaa jiru. Hidhamtoota keenya osoo isaan hin hidhamin akka hidhamanii fi akka ajjeefamuu qaban dursinee beenaa sin jechaa ture. Wanti kun liistii godhamee karooraan wanti silaa ummanni Oromoo irratti gaggeeffamu kun sirnaan karoorfamee tokko tokkoon wal jalaa fi wal duraa fi wal duubaan irratti xiyyeeffachaa dalaguu turree jedhe namni kun. Kanaa ol eenyu yoo dhufe malaa'ikaan samiirraa bu'uu qabdi ati dhugaa ummata Oromoo hubatuudhaaf. Samiirraa Jibriil dhufuu qaba sitti himuudhaaf. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam haariyaan sitti ergamuu qaba ati sirnaa fi kaayyoo phiiphii fi abbichuu hubachuudhaaf. Maalin siif godha akkam siif haa ta'u si hubachiisuudhaaf. Kanaa ol phiiphiin waan isiin taate abbichuun waan inni ta'e si hubachiisuudhaaf mee maalin siif godha? Wanni si godhu yoo jiraate falfala tokkichaa sitti hidhame san sirraa hiikuu qofa duba. Haasawni kaleessa OMN irratti Dr. milkeessaadhaan godhame sun yoonii fi akka dhadhatti gad bu'ee sin qubsin sin obaasin waan kanaa ol wanti Oromoon tahamte, wanti Oromoon godhamte, wanti Oromoo irratti gahame
wanti Oromoo irratti illee ammallee karoorfamaa jiru ammallee sirratti deemaa jiru wanni kun siifi miti sitti godhamaa jira kana hubadhu ati immoo abbichuun kiyyaa jettee abbichuu maxxanfattee akka nabiyyitti akka rasuulatti abbichuun ergamaa rabbiiti jetteetti amantee jirta abboo rabbii irraa si haa qabu rabbii irraa si haa tiisu obboleessoo falfala ati sittiidhaan kana rabbi sirraa haa eegu dhugumaan si kadhadha wallaahi wanni akka malee na yaachisoo jiraate yoo dhugaa kanaa ol dhuguma arra doktor milkeessaan badhaasaa miidhagaa lafa sii kaayee tana yoo hubachuu dadhabde arra namni kun nama biraati miti Oromoo maal jetti yoo mamaaktu godni nama keessa jiruuf ifaa jetti namni kun nama alaati miti namni kun dhaaba alagaati miti namni kun miseensa piippiiti miseensa oppiidiyooti waan tokko si haa galu wanti arraan tana piippiin barakachuu dadhabdeef wanti arraan tana oppiidiyoon dur guddachuu dadhabdeef wanti isiin dagaaguu dadhabdeef wanti isiin guddinarraa gara badhaadhinatti guddachuu dadhabdeef misxirii jirtuun siimaa dhaggeeffadhu ana aquulu laka saraahatan dhugaa jirtu siimaa wanti arraan tana oppiidiyoon guddachuu dadhabdeef ballachuu dadhabdeef barakachuu dadhabdeef milkaa'uu dadhabdeef yoo jiraat abaarsa TPLF irratti kaleessa xiqqaa fi guddaan godhaa tureetu irra jira maqaa jijjiirattee dhufte malee TPLF kaleessa ummata keenya nyaachisaa turte ajjeesaa turte oppiidiyoo kana hubadhu wanti piippiin arraan tana osoo aangoo miti Ameerikaa guutuu osoo handhurfatte lukti isii jalaa muramee kuftuuf abaarsa isiin keessaa bahuu hin dandeenye rabbi irratti qeebalee jira kana narraa barreeffadhu qalama dahabaatiin ammallee isiin jaa barreeffadhu maaliif kaleessa ummata abaaramee waliin abaaramtee waan jirtuuf arrallee boorullee isiniif nima kaafaa'oo fedhu hin tahin fedhu abaa'oo hin tahin fedhu gartee dhaaba biraa hin tahin dhaabni oppiidiyoo hin tahin yoo aangoo biyya sanii qabatee Oromoo fi Oromiyaa bulchuu danda'e kan safuu qabu kan namooma qabu kan rabbi sodaatu yoo ta'e malee namni dhaaba oppiidiyoo keessa kaleessa durirraa irra Allah hojjechaa ture arrallee boorullee yoo aangootti dhufe Itoophiyaan kufaatii keessa seenti maaliif abaarsa TPLF itti qeebalamee jira kaleessa isaan TPLF turan arraan tana wanti TPLF cabsee buuse qawweedhaan miti beeka abaarsa xiqqaa fi guddaan kaleessa xiqqaa fi guddaan keenya abaaraa ture wanti isaan tuqesuun oppiidiyoolleen qooda keessaa waan qabduuf oppiidiyoon abbaa feete maqaa jijjiirtee ganda jijjiirtee bifa jijjiirattee yoo dhufte abaarsi sun isii najisee waan jiruuf isii tuqee waan jiruuf inuma Itoophiyaa gaggeessuu dhiisiti shufeera taatee baajaaj gaggeessuu hin dandeessu Itoophiyaa guutuu dhiisiti shufeer taatee baajaaj gaggeessuu hin dandeessu maaliif shiraa fi sobaan cubbuudhaan waan guutamtee jirtuuf sanirraan badiin isii waan balleessuuf hin barakattu hin guddattu hin gabbattu maaliif abaarsa qabdi abaarsa kaleessa TPLF itti ummanni keenya kadhachaa ture santutu isii najisee jira isii tuqee jira haga feete aangoo miti Itoophiyaa miti Afrikaa guutuu lakkistee Awurooppaa guutuu fi Ameerikaa guutuu piippiin handhurfattee irra turuu hin dandeessu dhugaan sin kadhadha irra turuu hin dandeessu abaarsaatu itti jira abaarsa kana jalaa bahuudhaaf aangoo gallakkistee dhiifama gaafattee badii isiitiif adaba isiidhaan malu adabamu qofaatu isiirra jira malee isiin hiree bulchuutii fi hiree gartee gaggeessuudhaa takka illee hin qabdu piippi jechuun abbaa fedhetee ganda fedherraa dhufe maaliif kaleessa abaarsa ummata TPLF irratti bu'eetu waliin itti bu'ee jira jechuudha TPLF miti kaleessa nujjeessaa ture oppiidiyoodha arra gurbaa maal jee Dr. Milkeessaan dhugaa jirtu sitti himee jira Oromoo dhabamsiisuu fi kuffisuu malee wanti isaan kaleessa sirni isaan hojjetaa duraniif tokko illee akka hin jirre dirree beesee himee jira
afaan guutuudhaan illee dhiifamallee gaafatee jira gurbaan kun akka nama tokkootti dhiifaman godhaaf kana ka barbaannu Oromoorraa. Oromoon dhiifama sii godha yoo cubbuute badiite ifirratti hubattee gabbaatee waan kana balleesseetiin jira. Ulaagaan namni dhiifama sii godhuudha rabbiilleen dhiifama sii godhuudha cubbuu badii balleessite san qeebaluudha fudhatuudha cubbuudha jetti amanuudha. Kanaafuu ummata koo dammaqaa warri nu jaalattanis warri nu jibbitanis Oromoon fi Oromiyaan waliin yoonii fi nageeboo barbaadde yoonii fi Oromoo fi Oromiyaan bilisa habaatu barbaadde mootummaan kun mootummaa si gabroonfatu malee mootummaa bilisa si hin baasne ta'uu kana hubadhu. Mootummaa si dhabamsiisuuf mootummaa akkasii kursii mijjeeffachaa jiru qofa akka ta'e hubadhu. Mootummaan kun mootummaa keetii miti. Mootummaa Oromoo fi Oromiyaa bakka bu'u miti. Kanaa ol an akka Jawaar Mohaammed jedhutti itti himan malee ittiin hidhan sitti hidhuu hin dandeenyu. Waan falfalamtee jirtuuf falfala kana keessaa bahiinsi jaa hagasumaan si dhaamachuuf dhufe. Kanaafuu warroottan hiree qabdan ammallee gabbaha hawaasatti gaddeebi'a. Sirna nafxanyaadhaa ka isaan nurratti gartee gaggeessuudhaaf karoorfatan. Sirna kaleessa gartee Minilikii fi Haile Sillaasee isaan nurratti deebisuudhaaf yaalii godhaa jiran kana diddanii yoo ofii keessanii kaatanii biliseef goota malee malaa'ikaan samiirraa dhuftee bilisa isin gootu hin jirtu. Nabiyyiin ergamee isiniif rasuulli isiniif ergamee bilisa isin godhu hin jiru. Ofii keessanii of taatanii ofirratti qabsaa'uu dhiistanii of beeytanii if hubattanii bakka jirtan hubattanii haala keessa jirtan hubattanii kufaatii kana keessaa yoo isinummaan abbaa taatanii rahmata rabbiitiin if olchitan malee daayasporaan isin olchuuf hin taa'u. Ofii keessanii warri xiqqaa fi guddaan keessan dirqama keessan baatanii qabeenya keessaniin humna keessaniin dandeettii teessaniin gargaarsa rabbiitiin kufaatii kana keessaa yoo if baasuu dandeessan malee yoo ofii lubbuu keessaniif dirmatuu dandeessan malee malaa'ikaan samiirraa dhuftee bilisummaa bilaashitti harka sii kennitu hin jirtu. Kan hubadhu ofii keessanii yoo kaatanii yoo gara rabbiis deebitanii cubburraayis toobattanii mootummaa isin falfalee jiru kanarraa falfala isaa keessaa baatanii dammeexanii ofii keessanii biliseef gootan malee kana booda warri diyaasporaalee waan isin godhuu danda'u ni jira jedhee yaadu. Warri diyaasporaa ni godhuu danda'u dhugaa jirtu isin ibsu karaa jirtu dhugaa isinirraa dhoofamte tan mootummaan ukkaamse isinii saaqee isinitti mul'isu sagalee isinii ta'uu bakka isin dadhabdanitti irratti isin gargaaru hamilee isinii ta'uu qofa dandeenya malee dhugaan jirtu isin harka jirti. Bilisummaan rabbii gaditti isin harkatti haftee jirti. Bilisummaan rabbii gaditti isin harka waan jirtuuf ofii keessaniif if gabroomsuunis isin harka jirti. If bilisoomsuunis isin harka jirti. Dirqama qabdan baatanii qabeenya qabdaniin dandeettii qabdaniin waan dandeessan gootanii jiruu teessanii fi jiruu ummata keenyaatillee yoo baraartan malee wanti kanaa ol hafe hin jiru. Dubbatuu hin dhiisnuuti. Dhugaa saaxillee dhugaa ummata Oromoo bira gahuu hin dhiisnuuti. Haga rabbiin kokkennu bira rabbiin lubbuu teenya nurraa fudhatutti. Kanaafuu dhaamsi kiyya cimaan guddaan hidhannoo. Waan dandeessaniin of ittisa. Qe'ee teessan of ittisa. Self defense. Lubbuu teessan ittisuun dirqama keessan. Du'a lama hin du'ina. Du'a sareetis hin du'ina. Duutan akka jagnatti du'a. Akka dhiiratti du'a. Gabroomtanii gabrummaa irratti hin du'ina. Gabrummaa ifirraa baasuudhaaf yoo duutan rabbi biratti safuu kabajaa qabdan ulfina qabdan. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam wanta rabbiin baallama ifirratti fudhate keessa waan rabbiin baallama ifirratti fudhate keessa nama gabrummaa ifirraa saaquuf nama gabrummaa ifirraa kuffisuuf nama gabrummaa ifirraa haasuuf nama bilisummaa barbaada waan dandahu qalamaan daftaraan qabeenyaan humnaan ifaajee godhu waan dandahuun
قتي برباتي سكفلو رب إرت إسافتم سمالي هنتاني ربي سبحانه وتعالى حديث صحيح رسول الله عليه الصلاة والسلام رب وادا قبروتن إساتف سين نما قبرما إفرا ملقف بلسما إفت قرتي بلسما رب بربادو سم باسوف بلسما بربادا نما مرت إفتيك رب إساولنا كرابت ورب أك إسا قرقار بالما رب إفرت فولكنا كنافو دديبني أما اللي وانتي دكتور milkeessa ميداغا كليسا دبت وان هيوني أمتا سدين دبريكنا دبتها تراني وان بيكتوني أمني أورومون قبض أوروميان بيكالشتي وغاها جرت أمتو في دبتها دوتران الرانتنا واني أدي إسا قولو قام موتما كليسا نياتا تريسان كيسا تهو إساتف وغان أمتا أورومو فؤتمك أبدي جنة ديبسني واني دبي milkeessa ججبسني دبنوف كليس نو أمنو دبدن كليس نو الربسات وتن كليس أجانو التهارات وتن كليس نمرات نجتشات وتن الرانتنا دكتور milkeessa ميداغا نمرات إني هو مال تهي تديرو إني هو مال دبي تديرو أبيني دبيتي مو أنغو دبيتي مو جيريني دبيتي مو ألفينا دبيتي مو كبجا دبيتي مو مال دبيتي dhugaa ummata oromoo dhabeeti gara dhugatti deebi'uudhaaf dhugaa waan nama nyaatuuf dhugaa filatee mootummaa kana kijibaa irraa buqqe'ee luqqe'ee dhugaa ummata oromoo luqqaasee mootummaa shirasaa saaxilee likkitti si hime jechuudha. Yoo kun siif qoobsuu dadhabe waan si qoobsu ani hin beeku. Yoo kun si galchuu dadhabe ani waan si galchuu hin beeku. Yoo akka bishaanitti dhugaa oromoo baxabaxanii na obaasaa jette ani akkatti danda'an waan hin beeneef قلاسة بربادت لغا أورمو اتقوتوتي بطبط أكنا لغي أكا سيغلتوتي غلفت كان أول وان سيغلتو دندون جرون يو سمون نجيسي كبات يو سمون نجيسي كبات يو لغان إيغني نمو ماسي كيسا جراتي إيغني تيك أون توكو إيغني نمو ماسي كيسا جراتي إلمنا ما تاتي يو باتي سغلتي أممتي جراتي يو لغان أورمو أرلي سيفن غلين ربي سي هاجل جدو أواني سنجون كابو سن أبارو سن أربسو all I can say كان all سيف جلتو الهندن دو ربي سيف هاجل جو نعم so this is my humble suggestion كان واني سيد أمور بعدو واني برامو قدان جرتو يو برباچ ساتي ساغنتا براتي ولد ديبنا ترتي غاري جبادو فالمدو دوغر جرادو دو ألم هندوين دو أسريتي هندوين دو أجغنا دوي دو أجينا دوي دو أجينا دوي نمني جيني يو دو إلي جريني إسا ربي برتني جرا نعم سينا دلقو فندوين سينا بربادن دوين دوغر رتي دوي دوغاف دوي دوغاف دابد دوغاف دوونكي دوغاف الرفمون شرف والله ألفنا والله كبجال هيريدا يا سبحان الله لغاولين دابر لغاولين جراد لغاولين دود كان سيدام واتك سودا دافي مو لغر اف دوبين ديبين لبونتي لغار ويسيتي فوقيك الله سيري بريد درة سيري ريموتان كنترول غوترت يورفتيس لبونتي بهون إسي هفهين كابو dhugaa dubbattee dhugaa waliin dhaabbattee dhugaa waliin jiraattee fuula rabbii dhugaa dura osoo dhugaadhaaf dhaabbatu fuula rabbii dhugaadhaan fuula rabbii dura dhaabbatu filadhu duutee du'a lama hin du'in takka duuta akka jagnatti du'i akka jeenatti du'i dhugarratti du'i yoo duutees sheenaa hin qabdu naam نجينا جرادو ترتي غاري والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته